Dursaa maal hiitan akkatti? Yeeloo. Pepsi. Pepsi Usa. Cola. Haya, usaa jule. Rakkoon qabuun jee bar, rakkoon qabu, anaatu cufa hisaaba san hundaa waana. Baaziliin qabbanaa sun eessa jira? Miilli kiyya na dhukkubu jira. Na gis takka. Aboo, sanirraa ni beeytanii migaarra faraqaan xiyyaanaatti sin afeeraati. Waa takka hin yaadina. Nin kafalaan jee, waa takka hin yaadina. Maal iyyuu maal akka nama laalu? Sababa ati nuuf bakka buuta moo saayiboota keetiif bakka buuta? Mee baabaa, naa himi. Maal jechuu keeti? Nu lameen keessaa filadhu, kun filosoofii kiyyaa miti. Maal jechuu keeti? No, Akkamitti akkana baabaa. ta'a? Fakkeenyaaf kan amma dhaga'u kanatti maallaqa Akkamitti akkana jettan? Maatti eegisee si gaafatte maallaqa lakkan isin jette, maallaqa waa xiqqishumaan naa hafe hoo, kanneen haganumaan naa hafetteetti kannette, ati ammoo maallaqa hedduu qabda. Maaliif baabaa? Mee maaliif ummarraa dhokeessite maallaqa kee? Qooyati bakka bu'ummaa jechuun maal jechuudha? Akka mana barumsatti barannetti bakka bu'ummaa jechuun uummattoota bakka bu'u jechuudha. Jechuun duubaati nu bakka buuta moo saahiboota kee bakka buuta jettee ka gaafattu maali? Maal jechuudha? Kiyya bar baabaa, maatii keetii fi saahiboota kee jechuu kiyya barii baabaa. Maal jechuudha? Nu lameen keessaa kami? Maal jechuudha? Yeroo mashuufnee mana kana keessaa dhume ati react godhuu sin agarra yaa baabaa kiyya. Yookiin si yeroo mashruufa manaa keessaa ni qabnaa jettee ummaatti gaafattu sin agarre. Maal jechuu keeti? Wayii baabaa kiyyaa, jinniin taa'ee seentee. Si bu'aati. Micoon gaafii sirri si gaafatte maaliin hatteettuun maali? Siin dhagaa bar, kushiinaa tana keessaan jira. Maal jechuu keeti? Yaa ummaatiya, dubbiin Oromiyaan baantu dhugaadha. Laa hawlata walaa quwwata illaa billaa. Maal jechuudha? Astaghfirullahi lazim. Way baabaa! Jamal? Jamaal? Si bu'aan ni jirtaa lubbuun? Jamaal? Jamaal? Baabaa, maal taate? Si boo Jamaal, maal taate? Baabaa. Baabaa. Dhayichuma kanaaf kuftaa miikay boo? Ijoolleen baaressi miikay lafa. Maal jechuudha? Ammallee moo?